Waaccaaf maqaa abbaa kan ilmaa kana fuula qulqulluu sada waaqa tokkichaa min walaala bu'aachoo qophii baacoo xiqqoo wayii qabna. Waaqayyo nu haa gargaaru. Haadha Sanbatu Oh, baga ittiin singee guyyaa sanbata qulqulleetti ijoolleen qulqulleetti dubroo maarammartuu. haadha lammii. Oo Amiin baga walumaanuu nuun ga'e. haadha iftuu. Oh, Ijoolleen dubroo maaram akkam ifuu. akkamitti? Haadha badhaasaa. Oo Kan mana durbee Maariyaamii seene ni badhaafama. haadha gaaddisaa. Oh, Kennaa ishiin nu waammatti kenneera qabu. addunyaa keessaa. Hin dhaga'amam. Isheen nu waammatti addunyaa keessaa. Haadha, Ishiin nu waammatti addunyaa keessaa. haadha yaaddasaa. Oo Yoomin dhufna jennee yaadnee mana durbee Yoomin dhufna jennee yaadnee mana durbee Maariyaam keessa. haadha firoomsaa. Oh, Ishiin nu filatte hedduun cubbuun baay'ate keessaa. haadha galaanaa. Oo Galanni isheef haa ta'u kan nu waammatte cubbuu keessaa. haadha baayisaa. Oh, Kanumarra nu haa baay'isfattu mana ishii keessatti. haadha gammachuu. Oo Akkamiin nama gammachiisu mana durbee Maariyaam keessa. haadha eebbisaa. Oh, Ishiin nu eebbifatte jaalalaaf tokkummaani. haadha caaltuu. Oo Haadha caaltuu. oo Kanumarra nuuf haa ibsitu iccitii dhokataa isaa. haadha kumaa. Oh, Kanumarra cimsee nu haa dhaabu hanga dhumaa. haadha taadduu. Oo Waa'ee haadha keenya qulqulleettii durbee Maariyaamii gaafii walaa gaafannu. haadha Sumayyaa. Oh, Dhugumatti naaf jiraadhu. haadha yaadatee. Oo Haati teenya qulqulleettii durbee Maariyaamii addunyaa kanarra waggaa meeqa jiraatte? haadha furii. Oh, Waggaa 64. haadha dabalee.
oo, Ergamoota keessaa eenyudha haadha keenya qulqulleettii durbee Maariyaamitti misiraachoo hime? haadha Galaanaa, Oo, qulqulluu Gabreelidha. eesh, maalidha? Haadha Dasee. Haadha Dasee, oo, Haati teenya qulqulleettii durbee Maariyaamii eessatti dhalatte? haadha Lammeessaa, Oo, Libaanotti dhalatte. haadha Gannatee. Oo, Haati teenya qulqulleettii durbee Maariyaamii waggaa meeqatti mana amantaa galte? haadha Siifanii, Oo, waggaa sadiitti mana amantii galte ishiini. Shaminaamiin kakaasee kan nu jalqabsiise Waaqayyoof galanni haa ta'u. Akkasumas immoo obboleetti teenya qophii waliin dabarfanne Waaqayyo sagalee jireenyaa si'a dhageessisu kan macaalaa bara tajaajila siifaa dheeressu isinis immoo maatii Waaqayyo waan carraa nu kennitaniif eebbifamaadha.